أبو ما نمني أكنا أجنبني سووني جيم تبى تجور والله أوبسنا ما أوبسا كابو سووني تبى والله نما براوزو تانغسي دربان أن أوبسا كابو سووني ما لي بو أكني أبو كان دربان دوبا جنة ربي خسارة دربان ندرباني دي مرة ما دربا درباني بادي مو إيه هركنا أخني أبو كم جاتا مغو يمتو كاسان ولين غانس كوبا سامبو سندرو بس وموت يرانس مدرو أيه هركنا كنون جال أون هركنا كنون جال उसमें मां से तो बिस्ती वो नाफ गाना आने से तो बिस्ना नहीं गासा है पर ये बात उसमें ये गलती करा नो माकी nama dhibba saddeetin teessanii waree dhaggeeffatan bakka isin waraabbatuma jirta waree a'uuzu billaahi min ashayxaanati taaka qabadhu atis mee maalin qabadhu okay geema amma adabbiin adabu muree maakii namni dhibbi yeroo isaanii gubee adabbiin keenya garaa keessaa bahuu hin dandeenyudha nyaatuma waamu nyaatan adabu waan biraan adabii bakkaame ati to so geema nabi tabbatu kushina seente silaati malak kubban si talaba kubban ordani si goda kubban si adaba ati an kushina እሺ yoo shinti beeti seenee maal na adabu deemta sallallahu alaihi rabbi bi razal waan jechuun barbaade kenni yoo kushina waan barbaade haa godhu ani geemi fi waan an godhu maaltu wali qabsiistati okay wallahi shafamili mtoto ni shaytan ala fakini si na godo gartani atas biratti bari geemii gisee namni nama adabe waan namni godhu wali namni nama dabu bar waan barbaade godhuun danda'an ati geemii sammuu kee isaan adabda hay nyaata godhatte itti waama nyaataan adabda osoo akka tasaa saalsaan sirra bu'e si'uun hin talabadha aboodee machisi haa xalabu waan si xalabuutiti bargar si fakkaadhaan gisee ilaaltu bargar wallahi lazi faamilii rakkadhee bara onlaayinii irratti lafarratti fakkaana nyaatan hayyee wallahi beelaatu jira aboo maqaan balleessin beelaasi jira ruuzata wallahi ganda wali qabeetin ijoollee ta'e hunda wali qabee ruuza wadaaja si goonee si ergina manatti waama nyaataa naaseen asirra teessee atiitti du'aayii godhee moo wallahi ati osoo du'aayii gootee namni si bira dhufee nyaatee maarakara fudhattee nama nyaatee gabbee as gubbaa gahee agarsiisa as gubbaa akka nama pooliyoo diratee du'aayii godhee itti bara eegi amma dhaggeeffadhu adabbii takka fa'a ilillee afur naafannaa ta'u fayyaan qabu ilillee afur namni ilillee afur nama adda addaa adabbii tokko faayyee okay filtera kaayyetta fayyee adabbii lammaffaa akka dhiyoo tanaa sanatti bishaan saanatti fiddee lafa isaa filatta si galee adabbiin akka namaa naamu hin jiru sadaffaa immoo bashoon hin jaaladha bashoon hin qaban beekan hin jaaladha achi siiteeti giseenan siin jee jechaas deemte achi siitee hin taane kun jijjiiru muudii qabu akkuma hin uumaansitu keessi fakkaataa miti mee maaltu muudii hin qabne amma ayyaa mee maaltu muudii hin qabne bashoo naatee jechuun badiidha adabbii miti aboodee miti naif thank you aboo jijjiiri hin taane yoo siin jee jijjiiri aboo maali gaalichi mataana dhukkubsi wallahi laaltu ደግሞ adurree jee bika biratti waan biraati amma ganda keenyatti amma ganda jaarsatti waan biraati amma waan ati hamte kun qaanyidha bashoombo maali ganda soddatti himma bashoon waan biraati amma wanni biraa maali barachuu qabu sabuu miti isaan biratti safuudha kaan amma gaa si galee wallahi faamilii miti nyaa'uu garta akkam siidan duba nu biratti baay'ee odhale an bika nama rakkatuun qabu ree bakka waan biraan adabi okay bayoo aboo waan biraan adabi maakii bashoo naa ta'e aboo kun wallahi badde osoo sitti himu waan biraati siin jedhu dhaabuu qabdaa bar aboo waan biraa ta'u amma bartee baratti seefa ganda soddaa bira deetee booda bartee san duraan maaliif beektan okay adurree baree meeqan bareedu wallahi faamilii duraan maaliif beektan bar naa galee bar nu biratti rakkoon qabu nu biratti noormaalidha bar garuu karaa magaalta jaarsa fayyatti waan biraati eegalas hin jeefu
dhaabdee waan biraa naa adabuu qabdaa bara. Qoy hayyee amma fakkeenyaaf ganda soddaa qofaa si jala jiraate. Na jala hin jiru nama hunda Oromoo hundaa na jala jira garuu waan naan siin jee hin adabamu kaana nama narraa akka fayyatti hin adabamu yoo jijjiirtee. Okay, hayyee sadaffaa. Ani wanti na adabbii kana na adabamu. Okay, hayyee dhiisi bashoo dhiisi. Bashoo dhiisi. Bashoo fuula dhiisa. Bashoo dhiisa. Okay. Sadaffaan meekaappii ijoollee amma lafaa kaate ijoollee amma sana xalu jiru takka nagarre meekaappii dhibuu godhatan sana akkasin naati godhu maaki piliis. Meekaappiin qabu mana keessaan. Meekaappiin dibattu Anaa dibatu na argite. nagarre wallahi gaarii. Okay, kanamaan jiru kasi bira jiru faa akka tasaa si bira fidatan. Aboo maali namni akkana ati namni si waliin geemii taphatu jiru wallahi oobsa qabu si waliin taphata wallahi. Nama biraa osoo taangasi darban an oobsan qabaaf si waliin maali koo akkanni? Aboo kan na darban duuba jannata rabbii keessaa na darban na darbanii deemarree maali duuba darbanii baatanii. Tanii miti jannata rabbii eessaa miti bin oobsa xiyyaanuu oobsan qabu wallahi hedduu haasoo ta'a. Habiraan adabibu adabuma takkaa bakka tura. Bara keessaa filachuu diddeermaaki. Keessaa filachuu diddeebara. Bar adabbiin ati nama adabdu bar adabbiin tattaane bar adabbii babbareedduu nama adabdu. Usme hin deemin. Kyawu gaasa hin deemin. Okay, hayyee. Serious. Adabbii takkaffaa warra na jala jiru black maajikoota akka usmee fa'aa itti maqaan dhootte black maajikoota dinqisiifattee koodii 50 ta'e gatta. Lammaffaa filtara kaayyetta. Sadaffaa achi siitee kursii gubbaa teessaa muuziqaa siiban. Siin na barsiisan muuziqaa sana. Amsoolaa mee duuba? Ansoolaa uffachuun qaba ammas. Egaa akkasii kursii dhateessu amsoolaa akkatti uffattee. Wanti lakkiidis fira hijaaba nu deemtame akkumatti taa'uun. Anu siif dalagaa deemu bireeksiis. Ayyaa haga geemu dhumuun hin dubbatin. Faamilii akkatti diggaltichi keessan akkatti namaa galaasa. Adabbii koofii godhama akka kan qabu adabbii sammuu isaa keessa. Innustu Kireet godhimee adabbii keessa takka illee ban. wallahi maaki adabbiin ijoollee taane hojii taphadhu warri na jala kistaan gisee ta'e geema ta'u ni jiran ni beekan. Adabbii odeensi illee fataa gootu nama adabu sanii illee haayisii gootu. Ati garuu si kabajnaan akkam godhattasaa? Antanaaf hin haqa namaatiif taphachuun feene bar wallahi bataam riskiin taa'atu. Garuu keessaa utaalta. Biqiltuu sodaachisinan nanas faraarree ni fite. Adabbii ban namaa jira. Okay, fadom.